ردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خنين أما نفتني قرتي هندي خيسنو خقرتي سلامتات ننجن يويا جنة جرى خينيا وهماتو ندد دي بساججو سلا قرتي شيرشيري تنالي نسركسون بربادان osoo shirshiriin tun isinii ichi taatellee isinii ichittiin godhachuu barbaadu malee waa takka gartee isin rakkisuun barbaadu jechuu garuu waan isin rakkifnuufi jira. Mee sagalee ummata keetii tahuu sheer gootee sagal nama saba keetii iyyuu baxaabbaxxee waliin geeyse Oromoo wal dhageesse edaan wal jalaa yaada fuutee walii sheer gootee edaanii mirkaneessuun silaa sirra jirti jechuudha. Arra gartee woboo lubbuu sii kennitee lubbuu deebiin qabne tana gaara keessaa sii deemaa jirti jechuudha. Ati sheerii gatiitti hin kafalle, laayikii gatiitti hin kafalle, waan takka qubuma akka gattuu ixu kanaa sitti ulfaate jechuudha. Mee duuba saba akkamirraa dhalannee, saba akkam bilisoomsuu yaana, saba akkamiif loluu yaana jenneeti gartee nutillee hin qabsaa'onni if gaafachuun nurra dhufti jechuudha. Sigale saniifuu sheer invite godha waliin jiraachuu wajjin jiraachuu keenya mirkaneessa baxaa bilziqinaa kana taagirra godha way sheeyni dhufe isin dhufe akkam taatan eessa seentan goda kam seentan jaa nurraa sodaachisaa sigale itti aansuudhaan dhaamsa jaba ummata diyaaspooraatii qaba ozooniin gara sagantaan dhufeef ittiin seena. Ummanni diyaaspoora akka waan bilisoomtee akka waan ummata keetiif dabartee anarraa eegalii taa'uun nurra hin jiru jechuudha. Ummanni keenya cinqii gartee keessaan baane keessa galee jira jechuudha. Ezeemaa waan godhu jirtu laaltanii gartan. Imaammanni barnootaa hundi jijjiiramuuf deema. Gartee Dr. Biraanuu Naggaa maaliif qabsooyte jennaan Oromoon Itoophiyaarraa eeguu qabsaawaa jedhe. Arran jenne longi taa'e. Nama santu arra imaammata barnootaa ijoollee Oromootii bocu jira. Maaliif? Aabaawwan imaammata barnootaa hanga carraa harkate sanitti boceeti qeyroo arra gartee ani Oromoodha jettee qoma dhawattu uumee jechuudha. Qeyroo generation kajuu kana uumee jechuudha. Amma warra qeyroo warra gartee sabboonummaa balaaleeffatu warra nama Oromoof dubbatu irratti tufu generation akkasii uumuudhaaf warra yoo ati Oromoo jette Oromummaan maali siin juu uumuudhaaf kar anaaf isirra dalagutti hin jiran ilmoo gudeeda keessanu jirtu irra dalagu jiran. Tanaaf imaammata barnootaa jijjiiranii itti dhaabbatu jira jechuudha. Sheeyxaantichi daafloos kagartee qabsoo Oromootiin osoo hin beekamne ol ba'e dogoggora hayyoonni keenya dalaganii sigale. Hayyoonni keenya waan dabreerraan baratan waan dhufurrallee barachaa hin jiran na fakkaate hoggina qal'aa sigale. Daafloostichi Oromoo xaraguudhaaf baqqaa saba guutuu sigale. Ka Soomaleetti fidee ficcisiisu isa hanqate. Ka horiidarii jee manarra diisisu isa hanqate. Ka gartee fannoo jee gartee fannoo itti jaaree buqqisee ficcisiisu isa hanqate. Amma gartee genereeshina guutuu ilmaan mana barnootatti waan biroo barsiisuudhaaf imaammata barnootaa ezeemaan nuutu gartee lafa kaayi jettee ittiin dhaadachaa jirti na jala gasseentanii laaluu dandeessanii jechuu viidiyoo. Isin wanni asirra wal fixan abiyyi Oromoo miti irra wal fixan kun Oromoo miti siin jaa kun Oromoo ati ajandaan sii bahee jechuudha. Nuti abiyyi Oromoo mi Oromticha sanuu yoo ta'e we don't care. Imaammanni abiyyi maal? Sagantaan abiyyi Oromoof qabu maal? Abiyyi irraa Oromoon bu'aa maal buufate? Sirna abiyyi irraa Oromoon bu'aa maal buufate qofa kan laaluu qabnu jechuudha. Oromoo ta'ee dhiisee miti dubbiin. Yaa saba koo dammaqee waan sitti adeemu jiru quban qabdu. So kanaasuma dhaabeetiin diyaaspooraan ummanni keenya dur caalaa amma dhumaa jira. Gaafa Tigree caalaa amma dhumaa jira. Gaafa Tigree caalaa amma buqqaa jira. Gaafa Tigree caalaa amma
gudeedamaa jira amma ajjeefamaa jira akka waan bilisoomtee mana galtee taa'u jirta waraqaa takka gartee addunyaa barreessaan jirtu qaama dhimmi ilaallatutti warra qaallicha kanaa gargaarsa kennu warra qaallicha kanarra sheeyxaanti jadaafloos kanarra dhiibbaa godhuu danda'u kana barreessaan jirtu hiriira baatee gartee aarii qabdu harkisiisaan jirtu diyaaspooraan maal eegu jirta maal godhu jirta anarraa eegalii koominiitiin oromoo koominiitiin sabaa sablammii tagartee ala kana jirta maal godhu jirtanii jechuudha warri dubbachuu dandeeysan warri ummata keessanii sagalee ta'uu dandeeysan maal godhu jirtan rooroon har'a ummata keenyarra ga'u jirtu tawayyaaneetii yoo wal bira qabne tamturra caala dhumaatiin har'a ummata keenyarra geggeeffamaa jirtu tawayyaaneetii yoo wal bira qabne tamturra caala dheengadda cabbii keessa taa'aa turtan imbaasii dura taa'aa turtan qaama dhimmi ilaalu barreessaa turtan waay dhumaatiin har'a moo kaleessarra jirti hidhaan har'a moo kaleessarra hammaatti qaala'insi jireenyaa har'a moo kaleessarra hammaatti maal taatan diyaaspooraan dammaqa abbuleeyyan kiyya namichi wayii isin qara'e qilleensarra wayii isin qara'e irra caalaan diyaasporaa liqiidhaan qabsaawaa jira siigalee isaaf liqii jechuun maal jechuudha gaafa rabbi jee buraayyuutti dachii sii kennina liqii siigalee bardachiin sun kennamteef hin kennamneef irraa hun beeku bar gaafa dhufte akka sheekka abbu taafas sisimanna ilillii sikkenya ililliin sun hin jirtu anatti irraa maayyiidha diyaaspooraan simatamtee kabajamuun sheekka abbutatti irraa maayyi nuu booda nama simatamu godhatee hin jiru jechuudha warri hiikaa diyaasporaa beeku warri qabsoo diyaaspooraan godhutti amanu kun mana hidhaa jira kun du'ee qabrii jira kun baqatee biyya alaa jira jechuudha maaliif wanni ma jirtu gartee durriyyee gartee qushaasha gartee barandaa jala guddate ta gartee kabajaa namaan qabne ta qanuuna namaan qabne ta gartee nama qabsaa'otaaf kabajaan qabne qofaatu ta hancufa sirratti uftu qofa qaallichi qushaashitichi sheeyxaanni wali qabatee biiroo guurratee jechuudha tun sisimatti miti kabalaan sisimatti jechuudha takkaa si zarafuun sisimatti jechuudha diyaaspooronni waa eeggachaa jirtan ka waajjira Ahmad waajjira pirezidaantii jala san ni beeytanii kan kun kudhaniin propoozaala barreessisiisan san maallaqa Itoophiyaa sigale propoozaala nayxanii tattaa'u jirtan nagahuma maallaqa keessan propoozaala janii isinirraa guuruu jiran malee wallaahi yoo isin waa harkattan anaa kijiba amma gartee milkii minaalbaataatiin rakkachuu jirtan Allahu aalam katabbiidhadhaa dankale sigale way oggee ati dawwaltee gaafatte jabaadhuu qabsaa'ii proposaalli kee gubbatti deebi'ee namoota muraasa asii dhaabbatee guyyaa dheeraa tiktookiin feesbuukaan abiyyi akkana ta'e maarreen akkana ta'e fannoo nutti hin fiddan maarreen nutti hin fiddan viidiyoo tana waraabbatee itti ergasi wallaahi waajjira Ahmad nama hunda namni ni beeka sigale anamma ni nima sigale waajjira san warri dhayxanii propozaala kuma kudhaniin guuttanii sigale dachi buraayyurraa galaanirraa maalirraa eeggachuu jirta dachiin faarsee bulaa sigale shimallisuu wal ga'uu dadhabde sigale ifiifuu hidhaanidha wal guuruu jirti jechuudha dachiitii yana duuba rajja dallaya marsite dachiitii yana duuba akkana goote jette ifiifuu wal fixu jirti wanni isin eeggachuu jirtan gartee sigale wanni isin eeggachuu jirtan taminaal baataati Allahu alam katabbiidhadhaa dankalija sigale namana dhugu namana nyaatu beekuu jechuudha katabbiin dhadhaa dankal kun Allahu alam namana nyaatu diima moo gurraacha moo oromoo moo amaara moo tigri moo eenyuun na nyaataa soomale moo eenyuun na nyaataa beekuu dhadhaan dankal tokko sigale so wanni isin eeggachuu jirtan liqii waan minaal baataati jechuudha ummata keessanii yoo sagalee taatan irra kabajaa qabdu so saniifu diyaaspooraan akkana waan adda hiramee jiruuf gartee warra minaalbaataa waa eeggachuu jiru kanattuma dhiifnee nuti warri sabaaf sagalee ta'u warri sabaaf iyyu jiru warri sabaaf
gatii kafalu jiru maaliif waraqaa qaama dhimmi ilaalu barreessuu dadhabne hayyoonni keenya maal eegu jirtan sigal namichi ummata jenosaayidii irra godhu jira ficcisiisaa jira dhiiga ummataa dhugaa jira gudeechisaa jira ifii lakka ummanni keenya dhumuuni enjoy godhaa jira sheekotii bitee jira sigal sheekotii maaliif sheekotii manzaraa bitee jira sheekotiin ummataa quuqamtu angurraa dhiibamtee duuba dhiibamtee namni assalaamu alaykum juunuun jiru sigal akkuma nama sabaaf dhimmamu aangoo keessaa dhiibetti amantii keessaa dhiibame sheekotiin manzaraa ta'e hiltanii footoo haa ooltutun warra garaa bitame kana ganaa rifeensarraa kutan sigal abbootii gadaa ta osoo taayyeen saba kanaa dubbatee hidhaa jiru dhayxeetu takkaa ilmaan taayyeetu yaa ijoollee waa nyaattamoo bishaan dhuydan jettee taayyeef magantaan dhaqin sigal siyaasa keessa magantaa inni jamuun jirtu yaadaan moota sigal mee taayyeen siyaasaa fidhame haa jennu sodaataniif irraa hidhan haa jennu warra ilmaan taayyeetu dhaqee abbaan keessan baga isinirraa hidhamellee jiiniitu kunoo tiktookaraa amaaraatiif magantaa 4 kiiloo tattaa'e warra gartee abbootii gadaa garrayyuu karashaname sigal abbootii gadaa gartee karashanameef takkaa sagalee ta'een beeyneetu warra tiktookaraatiif tiktookara keenya hidhaanuu hiikaajee isin way waan ajaa'ibaa dhageessanii abbootii gadaati beekaa ol baasan malee sheekotiin manzaraa guutuun wajji jirti qaallicha tiktok san hidhaanuu hiikaa sigal namni waa'ee hudduu haasa'ee nu bashannansiisu hin jiru sigal hoggi Adaanish bira dhaqan namni dabbaa Adaanish kana sirriitti haasa'ee sigal sirri nu ibsee gartee hiltan keessatti hoggi Adaanish wajji walgahii teenya nu bashannansiisu hin jiru nu hiikaa jettee sheekotiin manzaraa hundi iyyannaa sheexaanticha isaanii geeffattee barakkanaa keessa jira. Arra ummanni Jimmaa maal keessa jira? Ummata dheengadda hiriira bahee mirga isaanii gaafate san mana hidha guuru jiran. Mucaan xiqqaan tokko siin jedhan nuuf dabarti jeetuma feesbuuk irra barreessinaan hoggisuma fuudhanii aggaarorraa fuudhanii Jimma dabarsanii Jimmarraa kunoo Finfinnee dabarsan jedhan akka waan nama jeese ilmoo xiqqoo bara. warra dheengadda hiriira bahee mirga isaanii gaafate guututti hidhaanii jiranii abiyyi dura dhaabbatanii mataa isinirraa guurraa ablee Jimma keessatti immoo abiyyi dura dhaabbachuun haraam ta'ee jira sigal amma namni ummata Jimmaatu wajji jira maarre namni akka ummata Jimmaa rakkachaa jiru namni akka ummata Jimmaa buqqa'aa jiru namni akka ummata Jimmaa cinqii keessa jiru sigal hin jiru jechuu sirna kanarraa ka cinqamu jiru